Jiraattonni aanaa shirkaa gandaa gallabee amajaa rakkoon bishaan dhugaatii qulqulluu qaban furamuufitti gammadu himan. Aanichatti piroojektiin bishaan dhugaatii qulqulluu birrii miiliyoona 9 hojjetame tajaajila eegaluu waajjirri misooma bishaanii fi inerjii godinaa Arsii beeksise. Gabaasa Fayyisaa Bobbaasaa Nageessoo galchuutu dhiyeessa. Aanaa shirkaa gandaa gallabee amajaatti piroojektiin bishaan dhugaatii birrii miiliyoona 9 oliin hojjetame eebbifame tajaajila kennuu eegale. Jiraattonni aanaa shirkaa gandaa gallabee amajaa naannoo gammoojjii haala teessuma lafaa bu'aa bahii keessa waan jiraataa turanii fi rakkoo hammaataa bishaan dhugaatii qulqulluu dhabuutiin yeroo dheeraadhaaf rakkachaa turu himan. Amma bishaan kana argannee dhuyinee itti gammadaa jirra. Bishaan gaarii dhuyinee urgasanii huma takka nafa keenya nuu ta'e rakkoo biraan qabnu dha bishaan kun nu seene. Namoota hedduu bishaan boollaa osoo waraabuuf deemanitti bofni achi keessaa itti bahe kan irraa ari'e jira. Kan mootu achi keessatti iddamee lubbuun isaa darbites jira. Yoo akka gammoojjititti takka jenne misooma ilma namaati murtaa'e keessa isa tokko har'a gandi amajaa yoo argatu nu gammoojjiin muluun akka arganneetti. Bulchaan aanaa shirkaa obbo Amiin Huseen akka jedhanitti rakkoo bishaan dhugaatii qulqulluu furuuf hojii hojjetamaa tureen aanichatti gandoonni harki caalaan bishaan dhugaatii qulqulluu argachaa akka jiranii fi inni kun ammoo iddoo soolee faraqqasaa jedhamu irraa kan harkifamee fi namoota 3551 kan tajaajilu ta'uu dubbataniiru. Parsantiin guddaan parsantii 74.84 ol bishaan qulqulluu bishaan dhugaatii kana fayyadameeti ni jira. Itti gaafatamaa waajjira misooma qabeenya bishaanii fi inerjii. Godina Arsii obbo Amaan Kataboo piroojektiin kun sagantaa SDG jedhamuun birrii miiliyoona 9 hojjetame tajaajila kan eegale ta'uu fi kuusaa bishaanii guddaa tokkoo fi boonoowwan 7 kan qabu ta'uu himan. Piroojektiin kun gabaabinumatti seenaa isaa keessatti fageenya naannoo kiiloomeetira 30 kiiloomeetira 30 dheerina kan qabu kuusaa abbaa meetir kiyubii 100 naannoo miliyoon 9 qarshii tilmaamamuun xumurame jechuudha. Wantoota kana walitti dabalateetiin jechuudha piroojektiin kun. Dhibbeentaa bishaan dhugaatii yookaan waliin ga'iinsa bishaan dhugaatii naannoo dhibbeentaa 67 irra bullee bara kana ammoo dhibbeentaa 74.5 ga'uudhaaf deemaa jirra.